kabenyege kanenyuti kangoftamitire kangoftamitire begumzege kanenyuti kangoftamitire kangoftamitire umurege kanenyuti kangoftamitire kangoftamitire dilbenke kun kanenyuti kangoftamitire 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 ubadu kangoftamitire tae tanke kanenyuti kangoftamitire kangoftamitire barjumnege kanenyuti kangoftamitire kangoftamitire ogumange kanenyuti kangoftamitire kangoftamitire jirenyege kanenyuti kangoftamitire kangoftamitire warke medine kanenyuti kangoftamitire kangoftamitire wagde vlafte kanenyuti kangoftamitire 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 ubadu kangoftamitire Arjumar Arjumar misoma goftati sabnundu hirmada gotati furtu dam sababa ebati dandida wabiboriftati Arjumar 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 dadalo kesati innabi kabando kesati artiste fiti vinyo ipati abdida wabiboriftati arjumi wanta kabdurra enni sifkenama asitisni ebbi famta chetes du agama garumman sila kufsisa ebba karalama wanta badu batentai gamno miyanama ori ke bifasa jijiri oji gari sambanetiri kabenya ke babachisi bela basi yesanyachisi arjuma garuma oguma garamuma abanamuma garalavuma isaikana kanatuni nane unandare samtuni mfudane rivibilinda naone nane Hirganolinwa siti maranta Hirganolibadi intona magadi Hirganolinwa siti maranta Hirganolibadi intona magadi Hirganolinwa siti maranta Hirganolibadi intona magadi Thank you.
sitab turu kopse sitab turu kopse egarsee namota sagalif taasifame rachu sakanaratti waqayyo baraaf jireenya keessana eebbisu eebbifama isiniis jedhe waqayyo sinaa eebbisu akkasi yaadan kana immoo waaqayyo seeffiima yaadi itti yaadi dhugatu ijoollee kuni dhuguma wanta danda'amne ijoollee bitamnedha dabbalina tokkooshee fireenya qabnee beekatu bitamnee qabnee haadha ijoolleen dandeenyaan qabanii dhiyeessa bukkee dhaabachuu keessatti waaqayyo sinaa eebbisu sin galateeffannaa jiraataa eebbifamaa isiniin jenna. Sinaa eebbisu ammayyuu waaqayyoo. Jabaadhaa waaqayyo sinaa eebbisu warra jiniin warra dadhaban warra kukkufan lafa kaafnaa keessuma tajaajila wal gargaarsa doonii irratti hirmaannaa guddaa fi dargaggeessa guddaa gochaa kan jirtu waaqayyo bara keessa jireenya keessa naa eebbisu akkuma kaleessa magaalaa naqamtee sin daawwachiisaa turre har'a immoo magaalaa naqamtee keessatti ijoollota namoota sagaleef deeggarsi muraasa taasifameera akkasumas deeggarsi cireellee taasifamee fi jechuudha kanaaf hundumti keessaan waaqayyo bara keessa jireenya keessa naa eebbisu eebbifama. jaalallee koo gaaraa koo cibsee seerri kee oolmaa kee mana koo guutee maal jedheen dubbadha kan kee naaf ulfaatu jaalallee koo gaaraa koo cibsee seerri kee aanaaf du'a gidduu galtee faaraa deetta firdii haqaan sibiira nafu gooftaa koo daandii kennanii gara baadabaa aanaaf du'a gidduu galtee faaraa deetta firdii haqaan sibiira nafu gooftaa koo daandii kennanii gara baadabaa